yaadamni mootummaa ida'amuu magaalaa Adaamaatti lafa qabate kantiibaa magaalaa Hawaasaa obbo Xiraatuu Bayyanaa kantiibaa magaalaa Hawaasaa obbo Xiraatuu Bayyanaa dabalatee hoggansi mootummaa naannoo Sidaamaa fi magaalaa Hawaasaa hojiilee misooma magaalaa Adaamaa daawwate sirna teessoo dijitaalaa fi sirna bulchiinsa lafa ammayyaa Adaamaa kenna tajaajila iddoo tokko kutaa Galaarii qe'ee Andoodee kilaastara muduraa ulaagaa malkaa obaa qe'ee qonnaan bultoota waaqee mi'aa fi kanneen biroo jila kanaan kan daawwatamanidha. Kantiibaan magaalaa Adaamaa obbo Haayiluu Jaldee hojiilee akka waliigalaatti hojjetaman ilaalchisee ibsa kennaniin humna magaalaan Adaamaa qabdu adda baasnee hubachuu fi of kenninee hojiitti seenuu danda'uu keenyan hojiileen fayyadamummaa uummataa mirkaneessuu danda'an akka hojjetame dubbatu. Hojimaata duraatiin osoo ta'e kun hin yaadamu. Akkasitti yaaddee hojjechuuf bilisummaa si barbaachisa. Akkasitti yaaddee hojjechuuf mootummaa akkasitti yaadee jijjiiramicha fide waliigala jedhe. Hojimaanni mootummaa akka yaaddu akka kalaquu dandeessu. Kalaqxeemmoo waan kalaqxe tooftaa itti hojiirra oolchuu dandeessu akka lafatti jijjiiruu dandeessu bilisummaa nuu kennirraa kaanet hojimaata kan hordofnee jechuudha. Hojimaata duraanii fi ilaalchota duubatti hafoo ta'an dhiisuun teekinooloojii yeroon barbaadu hordofuun akkasumas yaadama uummataa qixaan hubachuu fi mariin hojiitti seenuun milkaa'inoonni kunneen akka dhufan dubbatu. Kana malees wiirtuu tajaajila iddoo tokkootiin nageenyi kan mirkanaa'ee fi galiin magaalaa dabaluu isaa kan ibsan obbo Haayiluun yaadonni tajaajilamaan nuuf kennu immoo isa caaluuf akka hojjennu nu kakaasuun isaa iccitii milkaa'ina hojii keenyatti jedhu. Nuti wiirtuun tajaajila iddoo tokkoof nageenya Adaamaan amansiisaa akka ta'u godheera. Galiin magaalaa akka guddatu carraa uumeera. Akka mootummaatti rakkoo uummataa beeknee karoorfannee akka hojjetu carraa nu uumeera. Sababiin isaa yoo xiqqaate uummanni tajaajilamaan keenya bulchiinsa magaalaa Adaamaa dhufee nama osoo hin argatin hin deebi'u. Dur kun hin jiru. Seektara tokko dhaqee dhabuu danda'a. Tajaajilli tokko seektara 4-5 tuqaa isatu iddoo tokkotti dhufeefii jira. Achuma dhufee mootummaa isaa dubbisee tajaajila argatee yoon argannes beellamamee deemuun isaa jijjiirama tokko jennee ilaalla. Kantiibaan magaalaa Hawaasaa obbo Xiraatuu Bayyanaa gama isaaniin akka jedhanitti kanaan dura biyya alaa deemuun muuxannoon fudhatamaa akka ture ibsuun yeroo ammaa garuu mootummaa ida'amuutiin biyya biraa deemuun hafee biyya ofii keessatti muuxannoo fudhachuus ta'e qooduun akka danda'ame ibsan. ከዚህ ቀደም ተሞክሮች ለማየት ልምድ ለመቅሰም ከሀገር ውጪ ነው የሚወጣ የነበረው kanaan dura yaalii fi muuxannoo ilaaluuf qoodachuuf gara biyya alaa deemamaa ture amma garuu waggoottan 6 keessatti hojiilee hojjetamaniin iddoowwan hundatti kan argaman waan ta'eef nutis akka magaalaa Hawaasaatti hojiilee misoomaa magaalaa misoomsuu fi magaalattii jijjiiruuf hojjechaa jirra. Kanaafuu magaalaan tokko magaalaa biroorraa wanti fooyyeen jiraannaan ilaalchaa fi yaadama ida'amuutiin kan walirraa baratamuu fi fudhatamuudha. አንዱ ከተማ ከሌላው ከተማ የተሻለ ተሞክሮ ያለበትን በመደመር ሐሳቤ ምን ማማርበት ልምድ ምን ወስድበት ሁኔታ ተፈጥሯል። ይሄ ቴክኖሎጂ ፈየደሙን ከለቲ ሞቱማን በርባዱዳ ጀቹን ያደማ ሞቱማ ኢዳሙ መጋላ አዳማት ለፈ ቀበቹ አርጊኔራ ከን ጀነን ኦቦ ጥራቱን ሆጂለን ኩኔን አካ ላዮት አካ ህንዱፍነስ ኒሁበነስ ዋንተ ኤፍ ሙጠነወን አርገነ ፉዳቹን ቀበኛ ፊ ሁምና መጋላን ተኛ ቀብዱ ፈየደሙን ካን ሆጀኑዳ ጀዱ በአጠቃላይ መንገዶችና አካባቢዎችን በካሜራ ቁጥጥር ውስጥ በማድረግ በቀላሉ ችግሮች ሲያጋጥሙ አደጋዎች ሲያጋጥሙ መቆጣጠር የሚያስችል በአጠቃላይ በየተቋማቱ ተጨባጭ የሚታዩ ተቋማትን የማዘመን በቴክኖሎጂ የመምራት በዚህም አጠቃላይ ከተማውን ልማትና የሰላም ሁኔታን የማረጋገጥ ስራ መሰራቱን አይተናል። አከዋሊ ገላት ኢዶወን ሁንዳቲ ወንቶታ ቀበተማ ታን kanneen ammayyooman teeknooloojiin hoogganamu misooma magaalaa fi dhimma nageenyaa ilaallee jirra. Kanaafuu muuxannoowwan fudhannu jiru baay'ee kan fayyadan keessattuu bulchiinsa lafaa gara magaalaa Hawaasaa kan fudhannu ta'a. እንግዲህ ከተማውን ለማዘመን የተጀመሩ ስራዎች ብዙዎቹ ስራዎች በጣም በጥንካሬ አይተን ወደ ከተማችን የምንወስዳቸው ተሞክሮች ናቸው።